Alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam jirtu obboleeyyan warroonni chaanaala Kadijjaa Gururaa Beest jedhu jalatti argamtan, yuutuuba kiyya jalatti akkasumallee tiktokii Kadijjaa Walisoo jedhu jalatti argamtanu, baga jiraattan isiniin jecha. Egaa kaleessa qubeelee Arabaa makaraji sifaata bifa hifziitiin yuutuuba kiyya bakka inni itti dhaabe irraa kaasee na waraaba isiniin jedheen jira. Tiktokiidhaafis bakkuma tokkotti jechaadha. Egaa har'aan kan immoo qubeelee Arabaa keessaa qubee sifa jaha qabdu raadha walitti dhufnee jirra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مخرج الراء من طرف اللسان مع ما يحاذيه من اللسة قريبا من مخرج النون، الفجوة الذي يمر منها جزء الصوت عند نطق الراء، والتي لولاها لانقفل المخرج تماما، مما يؤدي إلى التقرير المنهي عنه. وصفاتها ستة: جهر بيني، مستفل، منفتح، منحرف، مكررة. Iddoo irraan irraa baatu fiinxaarrabaa irraa waan isatti fuula deebi'u, ergoo irraa dhihoo iddoo nuun irraa baatu irraa baati. Qaawwi isiirra darbuu cinaan sagalee yeroo nuti raa'ii dubbannu osoo qaawwi sun jiraatuu baate silaa ni cufama makranii raa'ii guutumaan guututti, silaa ni geessa gara raa'ii baay'eetti. Raa'iin baay'een sunu tan irraa dhorgamtetti. Akkaataan isii yookaan sifti isii jaha, kan yeroo dubbannu kokkeen girristuu, kan yeroo dubbannu yaa'insa cinaa tokko, kan yeroo dubbannu sagaleen isaa konkolaatee gadi bahu, kan yeroo dubbannu sagaleen waliin maramne irraa banamu, dabinsa sagalee qubee, hollatiinsa caafii arrabaa. Egaa har'aan kana wanti akka haaratti baranne beeyniyyaadhaa fi munharifaadhaa fi mukarraraadha. Beeyniyyaan sifa lamaan faalladha, shiddaadha, firikwaadhaan faalladha. Akkasumallee munharifaa fi mukarraraan faallaa hin qaban isaan. Munharifa jechuun dabiinsa sagalee qubeeti. Mukarraraa jechuun immoo hollatiinsa caafii arrabaati jechaadha. Sifti kun lamaan faallaa hin qabanu, akkuma qalqalaati. Kanaafuu dogoggora jiru kafoon alillaa isiniin jechaa, qubeelee itti aanuun hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.